Gurbaa kana mee dhorki. Maal baasa? Wanni baasu. Wanni baasu maali? Qoy qoy. Maal maal? Wanni baasu gurbaa kana dhorku. Hai, maali, Gurbaa kana maali, dhorku. maali, maali? Gurbaa kana maal dhorki nurraa hafe? Maal maal goota? Ansi wajjin lolee wanna ta'uu hin barbaadu. Dhorki nurraa. Maa baaftu maa baaftu gurbaa. Bola kee laffaati biyya kitaaba. Miskiina miidhe. Laffaati biyya Maal akka dheeda baaftu? biyya tiraata biyya. Maaliif edda baaftaa yaada? Gurbaa kana deemu siin jee. Gurbaa kana deemu qaasaa godhi. Allah yuudhee maali godha Gurbaa kana deemu siin jee. Dhibaa biraan seenin gurbaa. Ah, wayii isa isaan godhe mata gurbaa kana godhe baa. Wayii jireenya keenya wayii balli hojjeesu deemaa barri dhabamsiisu deemaa Takka barri. namni si jeesu jira. Rabbi malee namni waa takka Balaa sheechichaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota jajjaalatamtoota ilmaan Oromoo bakka jirtan addunyaa tanarra bakka jirtan mara salaamtaan teenya ta'uun irraa burqite isin haa geessu isin jechaa waan nu idduu jiru ana aammaqaa'edha na beektanii. Nan beektan jee yaadu arraa kunoo bakka hunda rabbi nu dhaabu jira gaa kalees bakka biraatiin jira arraas bakka biraatiin jira bakka takka taa'uu dadhabne tolchoo tolchinu tolchoo hojjenne badi balleessinu badi tolchinu badi ammaas akkaan tolchee miskiinticha hidhaa irraa baasetti lubbuun isin naa dhufu jechuudha. Sheeytichaa fi Najjaash irraa bakkaan gad taa'uu dadhabe bakkaan jiraadhu dhabe hafna godha mulluqna godhanii jiranii bakka jaamu torbaan dhaqe irra. Najjaash magaalaa tana keessa waraana jaarsaatii fi jaarsaas qabatee na barbaada addunyaan tun afaan jirtu daawwattoota keenya egaa isinis gurbaa kana waan dandeessaniin dhaabbadhu dhaabbadhu gurbaa karaa nagaa irra deebi jechuuniin dirqama keessan koomantiidhaan laayikii maarree waan dandeessan hundaanuu kanaaf gaa daawwattoota keenya har'a asiin jiraa rabbiin gurbaa kana haa qajeelchu jaamee du'aa ina hojitti godhaadha isin jechuudhaafin har'a viidiyoo kaadhee isinitti as bahee ammaan tana asriidha jirraa biyya kanaafi kanaafin isinitti as beekaa daawwattoota keenya amma gurbaan ammaas kun shaaraa gamanaa sanarraa asiin ol deema jedhanii tokko kasuuqa dhaqatee deemuu ammaas naa hime naannoo mana kanaa kana sheexaana waan kanaa himaa fi bikkaan hin jiru hundaanuma jala jira anuma jala jira kanaaf eda gadi lakkisu mucaa achittiin deebisaa bakka isin keey bakka duraan kaayyanne sanittiin deebisa jeetiin aaddii seenee fi tole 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 jeeni kutee gad lakkise gaa miskiinni ni du'aa miti ijjinuu beeyxeeti dukkana keessa rakkoon irra dhuftee rabbii fi eena kadhate wanni rabbi irra jabaadhaan jirtu jeetiin gad lakkisee daawwattoota keenya gaa ani ammaan tana kanaaf mucaa kana rabbi haa qajeelchuu jettanii mee maaliini mucaa kana hojii qajeelchitan maal akkam gootanii hojii qajeelchitan ani hin beeku waa tana achi kun ammaa shaaraa tana duuba ce'ee kanatti ce'ee jedhani hin beeku ani yoo dhufees akka rabbi godhe yoo harkaan natti mucaan harkaanii natti utaaleetiin akkaanan gartee harkaan wal dhufnee waa wal goonu akkaan gartee rakkoo ammaas tabiraa fidi nu barbaadu jira kanaaf daawwattoota keenya kadhadhaa nurraa isiniin jecha kanaati gaayitii wanni feete san haa taatu balaan feete haa buutu ani waan hin muradhee muradheetiin jira humaas akkam fidan namni khayrii hojjete ay bismillaahi rahmaani rahiim mucaan baalagee yaakii kanuma Boo. yoo Hai. Booti gurbaa maali ni gara gurbaa maali ni gara gabbaafte gurbaa. Maali ni gara baafte gurbaa ita kamnaa jettee ni gara baafte hoo. Awa gurbaa kana Wanni gabbaaftuun maali gaafadhee ijjiti keessaa baasaa jettee. Baasuu maaliin agarte akkami garte hin baafne. Eega zaase eega galee rafeeti. Zaa meeqan namni Ganama kan gubbaan hirribaa ka'u. Bilbilaan nama meeqaan na bilbila gurbaan Zaa meeqan namni isin jalaa gabbee zaa torbatti torbaan Hin ibsatti baafne gurbaadha. Tasgabbaahi sumaaniin jechaa. Qoy iccitii Umrii tee yoomiin tasgabbaahi tasgabbaahi aboo gurbaa tasgabbaahi. Aboo iccitiin keessaa bira ati iccitiin keessaa baasaa naan jettee gurbaan hoggan gurbaan biyee jira viidiyoo hunda martee viidiyoo irraa gadhiifte tabaasee maal Aboo sodaata? gurbaa tasgabbaahi gurbaa lolaan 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 harkaa hin naciyaan ooleen gurbaa kana miskiina hin baafne ni mee dura tasgabbaahi waan. Aboo ati nagi ati maaliif Boyoo eenyu sodaatte jara sodaatte jara sodaatte. Yoon baasellee mee waan irra baase adda baafadhu dura. Akkami gadi taa'u uummanni magaalaa hunda keessa faca'anii nu Haa, barbaadu jirani. akkami- Fakkeenyaaf amma barbaan galanii hin rafne nu barbaadu jirani. Dubbii kana jecha dhabama isaan goone Baasuu akkami isaan goone jedhaniiti. Maali maaltu si beeksise baasuu? Baasuu nama meeqaan na bilbile oole. Yoon si bilbilan gaara jirta deemtee gaara jirta mana hin jirtu eessa baasuu kiyya garte. Ganama kana hirriiba Awwa hattu hakke gurbaa bilbilaniitu kana rabbi isaa haa qajeelchu yaa Mucaan Maamad isin jalaa ba'ee jedhanii. Namni Wanni qajeelchu waan wanni jiraatu dhagee- rabbi si haa qajeelchu. Wanni baaftuun maali? Karaa akka nu kutuu feetaa Naaf isii qola kutan amma kanatti. awwa gurbaa. Bakka kana naa fidu koo hiiku. Awoo. Maaliif baatte yaa maa baatte maa baatte gurbaa maa baatte. Awoo gandummaan ollaa kunuu si jajaa dhaabbatu ganda ollaa kana namni si jajaa. Jarri nu dhiisan nu dhiisan namni. Oo maali maali? Awwaata keessa mana keessa awwaata gurbaan kun maal. Ollaa za'aji ollaa mataa garagalche. Maal ta'uu fide Maal Wanni baasu maali qoy qoy wanni baasu. Gurbaa kana dhorku. Hai, maali, maali, maali? Gurbaa kana maal dhorki nurraa yaaqi. Ansi hojii ollolee wanna ta'uu hin barbaadu. Dhorki nurraa. Maa baaftu maa baaftu gurbaa booda kee laffaati biyya kitaaba laffaati biyyeetti laata biyyee. Maaliif edda baaftaa yaada? Rifachuu miti waan itti isaan dhuguu akkuma qabu waan qabu akka malee. Waadaan akkana hidhanii isaaf aboo wanni isaan dalagaa. Nama jireenya keenya Nama jireenya balleessaa dalagaa jira gurbaa kana qajeelchuuf. Maal gurbaa kana baaftu. Gurbaan kun amma dhiitee asichi buuse na harka du'a. Na harka du'a gurbaa kana dhorki nurraa. Maal ta'uu baatu gurbaa Laffaati keenya maaliif balleessate? Shaayii dhorki narraa gurbaa. Dhagee gaarfaan Gurbaan hojii akkamiin nama miinaa akkamiin nama jeefnaa jira. Nama miidhaa warra biraa Oromoo dhiiga Jireenya keenya fedhe bara akkanatti harka mataa keenya deebisanii akkana godhaa turan. Maallaqa lafa Karaa khayrii si deebisa. Karaa khayrii irratti si deebisa. Gurbaan hamtuu asal kujaa hamtuu asal kujaa gurbaan kun. Haala deebiftaa deemuuf ta'e karaa khayrii irratti Gurbaa kana deemu siin jee. Gurbaa kana deemu qaayisaa godhi. Allah yuudee maaliif godha Gurbaa kana deemu siin jee. Dhibaa biraan seenin gurbaa. Wayii isaan godhe mata gurbaa godhe wayi jireenya keenya wayi balli hojjeetu deemaa barri dhabamsiisu deemaa Akka namni si jeesni rabbi malee namni waa takka Walaa sheeticha walaa si waa takka nama goota Rorroo dura na qabdee bar rorroo duratti kan na qabdee bar rorroo duratti rorroo dura na qabdee bar wanni ati na goote tun cittoon gaalan goone bar. Chiimi mee chiimi ollaanis haqa ollaadhaa eeguunis gaarii gurbaa kana kabaji. Kabaji gurbaa kana. Ati nama rabbi isaa Ollaa keetti malee kiyyaa kun. Kun ollaa keetti malee Nama kiyyaa. kabaju obboleesso na kabaju na wallahi irra jaajitu dabasee Hamtu masana hojjechaa olii jaa umrii. Wala mana keessa yaa'ii godhan. Nagaa isaa jiran. Wanni sun sitti deebi'uu teessisu sitti deebi'uu teessisa hawaasa tan amma karaa keetti deebiti wanni sun. Wanni karaa kiyya deebitu san rabbi tawakkaladhee waman yatawakkalallah fahu hasbuhu jee rabbiin. Ewa Tawakkaltu alallah. Akkas yaa gaafa jarri qabee hidhaa si dhaqe akka keessa jiru amma booda keessa jiru keessa jiru Rabbi malee. amma Rabbi malee waan akka ilmi kun akka inni deemuuf hin beekamne yaa gurbaa kun kaayina laal waan inni godhe waan wajjin keessa ture. Kaayinni sii boosii kan nama miidhuu. Awwa makkin jabbeessa kiyya. Waan takka nan godhan sheeticha rabbi. Si godhaa si godhaa akkam. Takka nan godhan. Si godhaa ni beekta ati baay'ee. Waan takka nan godhan. Waan takka nan godhan. Ayata tokkoon inni isa san wanta godhan. Ati baay'ee jin. Waan takka nan godhan. Namni biraa ajuu ati baay'ee jin. Sheetichi Maaliin jaa maaliin godhan waan sheeticha. Awwa tasgabbaa tasgabbaa. Waan isin godhaa baatan. Ni amaltaa amma maallaqa isaanii akkana nyaata hunda. Ni Ni amaltaa. qabalee. Ni amaltaa. Ni qabal. Amala ati maallaqa si kabajini gaalachaa jiru. Ni qabalaa hin fadhu jala qootee isin Mana Miskiina miidhaa ooluun fadhu bagaan Sheetichi sabni waan taana godhu. Rabbi irra jabaate. Awwa tasgabbaa. Awwa tasgabbaa. Dhoofu gurbaa kana. Tasgabbaa tasgabbaa. Waa ati qabaa. Lafatti darbaa uziin. Nan dhaggeessu. Uziin. Dhoofi gurbaa Nan dhaggeessu obboleesso tasgabbaa gattaa tasgabbaa. Siin lagaati gurbaadhaan. Nama dhaga'uun gaarii nama dhaga'i nama dhaga'i nama dhaga'i. Nam tokko ta'uun gaarii miti. Warra achuu yaa wal dhagaa amalta tanoo. Way waan inni godhe berber waan inni godhe ati beektu bar dalagaa namtichi maal dabarsa goba san sheetichi numa dabarsa maal maaf isa dabarsa isinii garagala jee sheetichi nu dabarsa laafi isa kanaawu wanni inni akkana loluuf tanaa baran. Waan takka nama godhuu hin danda'u sheetichi wooma nama godhee nama dhamaasuu malee waan takka mee waan takka ana godhu. Nama namaa tumee fi nama wanta faayidaa maal qabsiisan? Sheetichi kan Hin beeku sheetichuma sana. Amma uummanni nu dhiisu abbanni. Uummanni Walaa barbaada. sheeticha waa nama godhu walaa nama nama haasida shirriiruma tokko hin beeku wuli. Haasida tokko hin beeku wuli. Rabbi malee. Rabbi malee waa takka hin beeku. Akkasii miti. Akkasii miti. Amma Fidaa waan feetan siif jechuudha. Waraqaa sheetillee gurbaa kana. Hin beeku. Amma gurbaa dhageessa amma. Sheeticha maal maal yoona sheetichi kuni waa takka na godhuu hin danda'u. Rabbi malee mas godhaa misee. Uummanni waa takka na godhan, waa takka na godhan. Uummanni haa waliin Bayi mana kana amma nurraa deemi bayi. Maaliif Kana baay'ee? jiru nan barbaadinan. Sheetichi dantaasaa waa takka nan godhu. Kafali maallaqa namaa. Waan namaa ni kafala yoo kafali jee. Maallaqa namaa eessaa bitee maallaqa Inni haa kafali ta'u, inni haa Eessaa kafali bitee kabata maallaqa haasaan. Eessaa bitee kabata. Nama waan miidhaa oolan hogguu. Maal sheetichi nama miidhaa jechaa oolu dhamaan akkanaa. Nama gorsa malee. Maal beekan? Sheeyni nama gorsa malee nama Haala fannisaa nama jechaa gorsa oola. malee, sheeyni maal? Maali nama fannisaa jechaa oola? Amma tana dhageessa. Siiriin Amma waa nama godhee nama fannisu siiriin ani ka'aaru. Dhageessa amma sheeticha siiriitti kutanii amma sheetichi siirii beekutanii jarri si caccabsa jarri qabee yoo jarri saqqabee si caccabsin gaa dura si qabanii caccabsu ta'an. Nagee ta'eeti maarree ta'e laaffatee jedhaniiti ammaqqaa nagee ta'e nama nagee ta'e laaffatee jedhaniiti si qabanii si tumuu ta'an ulee hundaan si fannisu ta'an akka gaafa kaan daran godhan sanitti kanatti mataa kana gadi deemanii mataa lafa dhoofu ta'an gaafas waan dubbattu laaltaa. Ati nurraa jalaa dhaabbadhu haa duba dubbii jala kanarraa jalaa dhaabbadhu. Jarri kun nama miidhaa jalaa dhaabbadhu ati. Ati mee laafeetu haa ol taanu jalaa dhaabbadhu. Jara akkas nama godhu kana jala deemtee nama miidhuun barbaachisa. Walii gala makluuqa hin Taa'i immoo waliif galla taa'i. Waliif galla taa'i. Taa'i waliif galla. Taa'i waliif galla. An si hime. Walii galuun waa irraa nama dhorkiti. Ana immoo hoggaan biyya hoggaan. Ancheetti cuma falfalaa sanuu wajjii wulii tooree inni bee maqaa sana dha'uun fadha wulii. Nama tokkos isaa acha miidhuun fadha. Walaban dhaabbadhu qaceeli karaa nagaa irra deemi. Yoo maallaqa bale siin jee maallaqa baasa akkam niin kafalee jette maallaqa sana akkam goote. Nin kafala maallaqa barbaadee nin kafalaaf. Ni kafaltaa inni maallaqa. Haala irraa kafalanii kaa Oromoon. Amma haala maallaqa sana itti barbaannes maallaqa sana. Haala irraa kafalanii kaa. Ani saniif jecha nan dhiifne amma. Saniif jecha nan dhiifne maallaqa saniif jecha nan dhiifne amma deemu. Waan akkasii godhuu hin danda'u waan akka atummaan didi jalaa. Didi jalaa tasgabbaa hin beeku jiin. Telefoona keetu arraa irraa kaasee cufadhu.